Maa gurri sin dhaga'u ulaa harkina ijoollee qotan ulaatu muyi. Adda abbaa adda dhaga'u. Kun itti Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tola ishee harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota keenya akkam isin nagaa fayyaadha jirtanii mirqaana. Baga jiraattanii baga as geessan. Viidiyoon isinirraa bubbule natti fakkaata gisee ilaalu. Akkuma itti aanutti isinitti himeen ture ajandaan kiyyaa fi kaamilaa kun baay'ee tokko dheeraadha. Piraanki ajaa'ibaa tana dalagee na dhageessanii dubbiin zabanaa tun dhedheerattee tiyyaaf ta kaamilaa tun dhedheeratteerti. Naaf isin akkuma beekamu gaa viidiyoo duraa keessattis wal lollee wal arrabsinee dhukkee oli kaafneerra isin agartaniirtan addallee nu qabne namni uraa rabbi qara isin keessa jiru natti fakkaata. Maa adda nu qabu ooltan isin. Dila naaf isin arrabaa wal finnee isin bar bakka dhiirummaa hin qabdu naan jette waliin geenye turre. Akka ittiin aaree gaafirraa anis firraa xiqqoo shawaa jejjeeni. Atilleen dhalummaan qabdu hin jeen gisee isin dhiirummaan qabdu naan jette. Akka itti boodara wal garsiinu lachuutu. Tole. Waan san ta'eefi amma immoo dhiifama waliin jenneeti turre. Akka ittiin ani sapparaa jedhama tokko qopheesseef. Akkuma beekamu gaa isiillee waa takka ittiin himne akka biraan kitaatti illee isiin hin beektu. Isin ammoo isinii galeera akka biraan kitaatti agartan miti. Isii immoo uummata kan qaaniin viidiyoo waan irraa qabu guutuu irra dalagee fixee gartee isiis boochisee yookiin araarsee waa hundaan karaa fixutti ittiin himu isii. Takka ammoo sapparaa isa kaan qopheessaa fi yoo isiin ka jaalaan hayyamtee dhuftu taate sapparaa sanniin kannaaf walumaa galatti. Kanaaf daawwattoota kiyya gurra qalbii qabuun dhaggeeffadhaa. Sapparaa isa ajaa'ibaa kanaan isii godhuu deema amma. Tole sapparaan isii godhuu deemu kana yoo ka isiin gartee sapparaan isii godhuu kanaan isii yaamee isiin ka dhuftu taate harkatteerti. Yoo isiin ammoo gartee ka jaalataa isinarraa isin qeeballee hin dhufne taate sapparaa kanaas hin dhabtu hin harkattu jechuudha. Ifumaa fi hin godhadhe sapparaa sanuu. Sapparaa sanuu gartee ifumaa fi itti oofadha. Yoo isin gartee jaalannetti ta'e obbolummaan isin kadhadha woo akee baasaa Musxafaati. Baqee haftee naa haftuuti koottuun jaan naaf obbole jedhiiti. Asuma wajji bashannanneetiin firraa osse deebisa koottuu jeetiin yaama. Yoo isin kadhuftu taate niin kan naaf akkasutti illee yoo isin obbolummaatti illee kadhuftu taate. Isin dinnaan maali gaa bishaan rabbi obaasee haadhuu duuti cal jeetiin firraa sapparaa isinis if hin gammachiisee isinilleen kaawoo kanaa gammadu naa gammaddanii warri naa rifatu rifattan kaawoo akkam jettan. Fakkeenyaaf gartee yoo sapparaa isin gartee booda gisee viidiyoon gad dhiifamtee basha jettee kalal yuutuubaan gubbaa fi viidiyoo isinilleen agartan taate yoo ka agartu taate isinilleen fakkeenyaaf yoo gartee sapparaa isin kasiitu taate ani hin beekne onneen isiitu yoo fete basha basha jettee akkanatti akka galaanatti lafarra yaatu. Hoggusaan illee hin qeebalu faan illee hoggusan jalaan dite jechuudha. Yoo isin silaa hunda dawwaluu siin oolamtu ni beektu. Dhugaa san wallaahi qasaman billaa yoom yoon tun kadhuftu taate konkolaataa niin kannaaf kun amma bitachuuf hin deema dhugaa dubbachuuf hin bitachuu deema garuu ammoo yoo isin kadhuftu taate anaa jecha jaalatti jecha kadhuftu deemtu taate warra balkaaba hin kannaaf fuula isiirra na hamatta sun hin kannaaf konkolaataa kun dachii rabbitu lafa qabattee naa dhiitu rabbi ittiin kadhadha konkolaataa niin kannaaf isin jee garuu immoo yoo isin kadhuftu taate ifumaaf biyyaa feente fayyadamu. Akkuma beekamu taha yoo jarri gartee konkolaataa gartee ani bitadhu taate isuma dhugaa saniif hin bitachuu deema. Isa walitti illaa keessa haasoo dhiifamanii. Isuma dhugaa san dhugaa dubbachuu konkolaataa hin bitachuu deema. Yoo kaamilaan ka jaalatiyyaaf ka dhuftu taate hin kannaaf. Wallahi isin jaami hin kannaaf isa dhugaa. Yoo isin ka dhufnu taate ka hin dhufne kaaftu taate ka duraanuu waan hin bitachuu deemu sabbataraa kiyya ittuma fufaa waan naaf isin wal goonu nu faana turaa kottaa konkolaataa isiidhaa barataa. Haa ta'u tole. Kottaa na faana. Kunnoo. Tunillee bareeddudha konkolaataa kana keessa ilaalame. Konkolaataa kun akkam jedha? MBG. Kunoo kunis baaraadoo jedha. Mee ilaala kun ola. Kun akkam hin bareeda? An garuu gosa diimaatti fara gosa jaalalaatti booda yeroo bitadhe isiniin garsiisa. Onnoo ni bareeda kun. Laalaa mee sirri kaamila laala. Kaamila. Haa rabbi si haa hiru wallahi billahi kunoo. Akkam ni bareedaa mi? Yoo gartee kan rabbi isii milke isii nasiib isii godhu taate nyaatteerti kaamilaan isa dhugaa sana. Yookiin kaan ammoo hafteerti waan naaf isii itti goonu waan naaf isii wal goonu. Nu faana tura konkolaataa kana keessa ilaalaaf adii kanaatti immoo gurraacha san immoo meeqoon lala honola. Feetii jaamaa kun Itoophiyaa keessa muraasaa jira. Abboo lama sadii immoo abbootii qabeenyaa qaba waan ta'eef isa kana ilaala. Biyya kana deemas konkolaataan homaan jiru. Hedduu kasi qaalii miti, ni bitatta jechuudha. Abbaa fedhe deemaan. Akkasiiti yoo isin qabsaa jarmaa itti fayyadama tole. Ani akkana kun taaskii jaama moola. Laa. Adaadiin kun taaskii jaama. Warra magaalaa isa warra dalagatu jechuudha. Hin ta'u jechuudha. Akkasiiti koottaan hojii faana tura inshallah. Daawwachuu dandeessan. Ammallee kuni. Mee namni konkolaataan maqaa isaa beektan mee. Isa kana laa isa kana. Tole inni kun xiqqoo asi qaaliidha. Akkuma bakka biraatti illee qaaliitti asitti illee xiqqoo qaali tole. Konkolaataan biraa lama inni kun xiqqoo asi qaali. Isa kanaan bitee hin jiru maan sobee. Hin bita haa inshallah biiznillah amma immoo kanuma isa jalaatiin bita immoo. Isaanillee ni ilaalaaf jeen ture garuu immoo yoo rabbii isii bite narraa fudhatte akkasitti akka ta'e beekattan daawwattoota. Saniifuu isin subscribe share like dhaadhaan na gargaaraa tole. Waan naaf yaaminaan irra geenyu nu faana turaa na hordofaa waan naaf isin irra geenyu nutti tofaa. Kottaa nu laalaa waan naaf isin godhu itti fofaa. Yoon qabbanaa buttaanii affattanii buttaanii asiree gubbaa ciibsanii waan naaf isin wal goonu daawwachuu dandeessan. Hawaas keessa hundi ilaaltaniif gaawwadii dadhabeen jira ammoo kana. Makinaan tana tuni sirri bareeddi ilaala ilaala tole akkasii inshaallah kun ola yoo dhufte harkatteerti makinaa bareedaan maqaan isii baaraadoo jedhama tole akkasi inshaallah rabbi haa jedhu du'aa godhaaf rabbi nagaa naaf fidu inshaallah. Tanaan naa deema kenaan. Yookiin tana yookiin diimtuu. Bas.